Rabbi haa fageessu jeeyya. Odoo fedhee Rabbiin kan kee yaa Muhammad jeeyya. الناس أمة واحدة. Ilmaan namaa kana gartee gaa ummata tokko godha, qaceelloo irratti walii galchee ummata tokko taasisaa barii jechaadha jedhe. لا يزالون. ولكن jetta gaasitti ولكن لم يشأ ذلك je. Odoo fedhe ummata tokko godha, ammoo san hin feene. ولا يزالون hin deeman duuba gartee gaa isaan مختلفين wal dhaburraan deemanii barii jecha. Waan Rabbii wal taasisuun fedhiniif namni walii galchuun barbaanne je Rabbiin hiikam. Eh? إلا من رحم. Ay, nama Rabbiin kan kee rahmata isaa godhe yoo taate malee jeenii. ربك خلقهم. Inumaahu wal dhabinsuma kanaafuu gartee gaa isaan uume barii jechaadha je. Wal dhabinsumaafuu uume jee kam? Egaa Rabbiin nama wal dhabinsumaafuu uume jechuudha. Kanaafi uume duuba Rabbiin waluma wal dhabsiisuma kanaafuu uume barii. تمت كلمة ربك. Guutamte duuba dubbiin Rabbii kan keetiitti. أن جهنم. Wallaahi kaniin guutuufuu jechuun san gartee ibidda jahannamiyaa. الجنة والناس أجمعين. Hayya, ilmaan namaatii fi jinnootarraa waliigala isaaniitiin gartee gaa kaniin guutuufuu aniin kunii jecha, jinnii fi insirraa walit qabee kaniin jahannam guutuufuu ibidda jahannam sanii jee duuba. Kara boodaa silaa inuu guutamuu diddeeti. Rabbiin afaan siidhaa gartee moolid dhawaa jee, hirpha isaatiin, qadama isaatiin ja'a. Gaari. Odoo fedhe Rabbiin ummata tokko godha. Nin fedhin malee odoo fedhe gartee gaa tokko taasisaa jee duuba. ولا يزالون مختلفين saniifuu أهل دين واحد godhaa, إما أهل الضلال godhee fedhees. Ummata waahidaa godha jechuun kun jallina irratti isa fedhe. Hunda jallisee fixa. Silaa gartee namaatu jallataa namaatu wanni taasisu malee kaafira immoo kophatti himas Rabbiin ni goonaa silaa gartee لبيوتهم زخرفا من فضة bakka jiru san haamimman kana keessaas suuraa Zukhrufii waa يكون الناس أمة ما جي nama kara kufrii deebi'aaf dhiifne malee hanga kafre qofaaf sila zukhrufa faaya warqii dahaba akka mana guututti mana gartee guutuu isaa fooqii warqiin jaaran goona jee kaafira qofa. Aboo, edaa islaamni kun gartee gaa Rabbiin waa islaamni kun dhiisu tartiiban qabu jee, namnummaan silaa amanee yoo karas galaa sodaannee jechitti. Amma jallina irra tokko godhuu yoo odoo fedhe je أو أهل هدايا. وقيل معناه جعلهم مجتمعين على الحق haqa irratti walitti qabaa غير مختلفين في أو مجتمعين على دين الإسلام دون سائر الأديان amantaa islaaminaa qofa silaa kennaaf. ولكنه لم يشأ ذلك فلم يكن je hin feene wanni sun saniif hin ta'ini. ولهذا tanaafu ولا يزالون مختلفين في ذات بينهم على أديان شتى je. Firqaalee adda addaa, diin adda addaa ta'e, namni karaa adda addaa irratti namni adda bahe. أو لا يزالون مختلفين في الحق أو دين الإسلام diinuma islaaminaa keessattuu wal dhabanii firqaa karaa amantaa himattu, firqaan amantaa himattu tanaafuu wal dhabaa ooltii amantaa himataadha. وقيل مختلفين في الرزق فهذا غني inumaa hu wartee gaa wal dhaburraan deeman kaan miskiina ta'uu fi kaan gartee dureessa ta'uu. وهذا فقير hunda qabata jechuudha. إلا من رحم ربك بالهداية nama Rabbiin qajeelloo isaan fedhe malee إلى دين الحق فإنهم لم يختلفوا wal dhaban أو إلا من رحم ربك من المختلفين في الحق أو دين الحق بهدايته إلى الصواب الذي هو حكم الله خنته والحق الذي لا حق غيره je khabiraa kan jirra hin isa malee. أو إلا من رحم ربك بالقناعة yoo addunyaa taate nama amanfatuudhaan waan hanga Rabbi kenneef amanfatuudhaan ka Rabbi rahmata godheef kaanni bololaa ni kafraa. ولولا تفسير لجعل الناس أمة واحدة بالمجتمعات على الحق أو خنان فسروا بريدة الدنيا دونتين حق رسلا ولي قلتنا حتى يكون معنى الاستثناء في إلا من رحم ربك استثناء وادي نوتا وقص حق رتي تقوغونا هايا سلافيني kanaafuu isaan wal dhaburraan deemanii nama Rabbiin rahmata godhee fi qaceelloo kenneef maleedha jettaan jechuudha. كلا نقص عليك. Hundaahuu sirratti odeessina yaa Muhammad jeeyya. أنباء. والرسل. Hayyee, oduu ergamtoota irraa hundaa'u sirratti himaa jirra jeeyya. نثبت به فؤادك. Hayyee, teegaa amman isa bachiifna, isiidhaan garteegaa onnee tantee gadhaamna jeenii. جاءك في هذه الحق. Hayya, maal jette? جاءك في هذه الحق. Hayya, addunyaa tana keessatti hayni sitti dhufee jira bari. موعظة. Gorsilleen sitti dhufee jira bari. ذكرى للمؤمنين. Ammallee gorsi warra amaneelleen sitti dhufee jira barii jechaadha jebo. Kulli ayya kullan حال مقدم كقولك كلا ضربت القوم jechuu akkanaa je. ما نثبت به فؤادك, waan gartee onnee teetiin gadhaamnu. وكلا نقص, وكلا للتعويض, تنوين في كلا keessa jiru للتعويض عن المضاف إليه وهو منصوب ب نقص سنين نسبمه ونقص كلا جتشما. والمعنى وكل نبأ من الأنباء, هاي شوف نبأ, شوف ودودا, أنباء الراهنتات, من أنباء الرسل مما يحتاج إليه نقص عليك, waan namni itti haajamu hundaahuu sirratti odeessine. نخبرك به كلا. وقال أخرج كلا على حال مقدم جي كقولك كلا ضربت القوم. هاي ما نثبت به فؤادك, waan onnee teetiin gadhaamnu ziggoonu sirratti odeessinaa. Wanni odeeffamu sun waan onnee isaa gadhaabu jechuudha. ما نجعل به, waan isaan goonu, waan isaan taasifnu, فؤادك مثبتا, onneen tee gadhaabamaa, بزيادة يقينه بما قصصناه عليك jedhe. Ziyaadaa yaqiina isaa waan qissaa sirratti odeessinu kanaani yaqiina sii daballee saniin onnee tee gadhaabna. ووفور طمأنينته لأن تكاثر الأدلة, adillaan hogguu heddummaatti, أثبت للقلب, أثبت للقلب taatije, وأرسخ ammaas في النفس وأقوى ammaas للعلم. Likkii baay'atanii ilmi hogguu guddatte haalaan tolte jechuu bar. Ilmi hunda qissaa sirratti odeessinee, wanni odeessineef hunda siituu hunda siirraa maal odeessine? ما نثبت به فؤادك, waan onnee teetiin ziggoonu gadiin dhaabnu jechuudha. Kana odeessine. وجاءك في هذه الحق أي جاءك في هذه السورة jeekama sitti هذه kana suuruma kana godheen suuraa tana keessatti hayni sitti oo في هذه الأنباء, oduu tana, البراهين القاطعة الدالة على صحة المبدأ والمعاد jeekam. هذه kana gartee gaa oduu tana keessatti jechuudha taate, oduu tana keessatti takkaa'u suuraa tana keessatti hayni sitti dhufee jira, moo'izalleen zikraalleen sitti dhufee jira je warra amanee faaya. Ishaaraa kana هذه kana suuraa kana deebisu takkaahuu نبأ kana qissaa kana jechuudha. كلا نقص jennee mire, qissaa sana jechuudha. Qissaa san takkaa keessa deebinaa takkaahuu suuraa kana jechuudha haa. قل للذين لا يؤمنون. Hayya, duuba ji'atiin kun warra hin amanne saniin jii, duuba haqatti warra hin amanne saniin ji'atiin kunii. على مكانتكم. Hojjadhaa duuba teegaa ammaan tana akkaataa keessan irratti, haala keessan irratti oofadhaa isiniin kunii, nutilleen ni dalagannaatii namuu teegaa hojjadhaa isiniin kunii, eegaa isiniin kun waan isinitti dhufuu taa'u eeggadhaa isiniin kunii, nutillee waan isinitti dhufuu taa'u isin wajjiin gartee egaa laallaa barii, nutillee teenyeetuma isinin laallaa waan dhufuu deemu isinitti namu haa laalu jechuu taati bar. اعملوا على مكانتكم على تمكنكم وحالكم وجهتكم, karaa keessan irratti oofadhaa, karaa irratti oofataa jirtan san irratti oofadhaa, lolaa beeku dubbii lol insaa bar. لكم دينكم ولي دين akka jechuu fedhe, nutillee ni oofannaa على مكانتنا وحالنا وجهتنا من الإيمان بالحق, iimaanatti haqatti amanuu kanaan oofanna nuti, والاتعاظ gorfamuu kana, والتذكر. وفي هذا تهديد للوعيد يا حالا لولو as keessa jira, والتهديد لهم je. وكذلك قدم قوله وانتظروا, lolin suma jeekam eeggadhaa isinis, nutillee waan isin dhufu isinin laalla. في يتم الوعيد والتهويد والتهديد ما لا يخفى je. والمعنى انتظروا عاقبة أمرنا, هاي eegaa عاقبة أمر teenyaa, فإنا منتظرون عاقبة أمركم وما يحل بكم من عذاب الله وعقوبته jechu, waan isin bu'u ta'u azaaba irraa, cuquuba irraa haya. ولله غيب السماوات والأرض. Allahumaa fi gartee wanni samii torban keessa fagaate gartee gaammallee kadachii keessa gartee fagaatelleen beekumsuma rabbii keessa jira bari. إليه يرجع الأمر. Gamuma Allah addeeffama amriin hundinuu jeeyya dhufti isiidhaatu isuma gabbari atiin kun yaa Muhammad jeeyya. توكل عليه. Rabbi irratti hirkadhu jeeyya. ما ربك بغافل عما تعملون. Waan taane rabbiin kan kee dagataan taane waan isin carraayixanirraahii jechaadha. Waan isin hojjettanirraa rabbiin kan kee dagataan taane. Walillaahi ghaybu samaawaati wal ardi ee ilmu jamii'i maa huwa ghaayibun jechuu taate. Rabbumaa fi ghaybu samaawaati ilmu maa ghaaba ilmu jamii'i maa huwa ghaayibun. Beekumsi walii gala waan fagaatee gabroottanirraa fagaatee samii fi dachii keessa fagaatee gabroottan jalaa jechuudha. Waan gabroottan jalaa dhokate fagaatte beekumsa waan fagoodhaa san haayya rabbi bira jira wakhassa gattee alghayba. Rabbiin ghaybii khassasee min koonihi yaclamu bimaa huwa mashhuudun laal. Beekuu isaatii wajji waan dirree taa'us kamaa yaclamu maa huwa mughiibun laal. Akkuma wanni ghaybiitii fi wanni ghaybiin tahinis beekumsa rabbii biratti takkumaa jedhe likoonihi min alilmi alladhii laa yushaarikuhu fiihi ghayruhu jesan. Tana wanni khassasee amma asitti dubbateef ta ghaybiidhaa isa qofa beeka waan ta'eef. Waqiila inna ghayba samaawaati wal ardi nuzuulul adaabii faadha jeekam. Azaaba bakka kanaa lafaa nama bahaaf irraa hin beekne. Bakka kanaa samii dhufaa kaat hin beekne. Yeroo kana dhufaa kan beekne ammas. Samii irraa wa xuluucihi min al-ardi wala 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 ja'aammi azaaba qofaa miti waan biraa hunda qabataa jiru. Wabihi qaala Abu Ali al-Farisi wa ghayruhu wa adaafa al-ghayba gattee ila al-mafuuli gama mafuulatti gattee ammaan tana irkisee jira ghaybii. Haayya waan hojjetametti ghaybii samaawaataa jedhe. Samaawaanni kun mafuula ifiifu waan dalagame takka. Ghaybii samii jeeti. Ghaybii rabbii kan jeen ghaybii samii jee samitti irkise. Ghaybii dachii jeeti dachitti irkisee je tawassu'anii je kun. Wa ilayhi yurja'u amru kulluhu. Ee yoomal qiyaamati wanni hundinuu gama rabbii deeffamtii guyyaa qiyaamaadhaa fayujaazii kullan bi'amalihi je rabbiin. Hunda namaatiifuu jaza galchaa hojii isaatiin kheyrii hogguu ta'es kheyriidhaan ka sharriitti sharriidhaan jebo. Haaya. Haa. Jechuun ghaybu asitti mudaafilee dhagaa malee isiin aslitti dalagamuu sanii bakka inni baanu mafuulummaa amma iiraabaa odoo hin ta'in. Laal mafuulummaa iiraabaatti hin jiru bar. Samiin tun mafuula jechuun makluuqa. Ghaybiin ta eenyuti ta rabbiiti. Ghaybii eenyu jeema rabbiin asitti? Ghaybii samaawaataa jee. Ghaybii tana maalitti hirkise? Ghaybii maalitti hirkise? Samitti hirkise. Samiin ammoo mafuula gaa. Samiin san kan dalaga eenyu? Allahaan faayilaa mire Iraaban baanu ammaa asitti asii bakka kanatti mudaafilee akka iraabatti inni katti jiru mafuulummaa jaa iraabaa sana otoo hin ta'in mafuulummaa gama uumamuudha. Akka waan neetwoorkii siisee na fakkaatti gam. Akka silaa jaasani. Jaasan baana. Aayaa. Haa dhumee asirraa. Adii fi diimaa fudhattee dhufte. Haaya. Jettee hoo. الرحمن الرحيم. Haaya suuraa aayya suuratul maal eegaluu yaana? Fusilati. Fusilati mi? Haa. Eegas suuraa Yusufi. Afwan. Taqaddama al-kalaamu fiihi gattee ammaan tana iyya suuraan tuni isiin makkiyyaadha jeen suuraan tuni makkiyatun kulluhaa jeen waqiila nazalat gattee maa beeyna makka wal madiina buute yaa akkam suuraan Yuusuf tun madiinaa fi makka idduu buutee waqtal hijiraadhaa jee jeboo waan Ibnu Abbaas fi riwaayatin anuu qataadaa illaa arbaa aayaatin aayata afur malee isiin gartee egaa ammaan tana makka buute. Wakhraja Nasaa'i wa Abu Sheekh ammoo jarri kun hundinuu maal jedhanii nazalat suuratu Yuusuf bi makka. Haaya maal jette? بسم الله الرحمن Eh? الرحيم. Isiin makkaa madiinaa hedduu bu'uun siraa bari. Makkiyyaadhaa jechuurra jira gaa inni zabanni eega hijiraa dhufe taate fakkeenyaaf. Eega Madiinaa gale taate madanii jennaan mire yommoo odoo makkattichi deemuu taatee soo makiyyaa jennaan jedhan. Amma isiin makkatti buutee jaa jira akkam. Haaya ayata 4 malee jedhe. Ayata 4 malee. Haaya. Alif laam raa jechuun gatte Allahu a'lam bimuraadihi waan itti fedhe duuba Allahaatu beekayaa. Hayya kun gartee gaatun kunoo suuraan tun aayata kitaaba gartee ifa bahaa taheetii barii alif laam raa kana gaa dubbiin sii kutee jira. Tuni gartee huruufa muqaxxa'aa jennaani akkuma suuraa baqaraa keessa kutesanii jechuudha. Tilka ilaa aayati suura. Ishaaraan wal ishaaratu biqoolii tilkaan aayata suuraa kanaa baanaa jee duuba. Akkas jechuudha. Wal kitaabul mubiiniin as-suura jechuudha. Tilka aayaatu allatii unzilat ilayka fi haadhihi suura jechuudha. Aanni suuraa tana keessa gara keetii buufamte tun aayatu suurati zaahiri aayata suuraa mul'attuu taate amruha. Suuraa amriin sidhaa mul'attuu taate maal keessatti fi ijaazil arabi. Araba dadhabsiisuu fi watabkiitiim isaan xixuu keessa suuraan tun wal mubayyan min abaana bimaanaa baana jechuudha. Haaya. Nuti gartee buufnee jirra gartee gaammaan tana quraana kana duuba haala arabiin qara'amaa ta'een buufnee barii haala logaa arabaatiin qara'amaa taheen buufne duuba nutiin kuni akka isiniin kun waa akeekkattanii fi qur'aanan haala koonihii qur'aanan jechuudha. Anzalnaahu el kitaaba mubiinii kana buufnee jirra haala koonihii qur'aanan qur'aananii kana haalummaarra nasabame haala koonihii qur'aanan arabiyyan ammaas. فعلى تقدير أن الكتاب السورة وقوة أن تكون وتم تسميتها قرآنا باعتبار أن القرآن اسم جنس جتشو سورة وقوة سورة من سورة قرآن جامتي أمتي اسم جنسيت يقع على الكل وعلى البعض قرآن يجون جهات قونس الرا قرآن جنة سورة كانت قرآن ما جنة خنافي قرآن إني دبنا جو وعلى تقدير أن المراد بالكتاب التمو كل القرآن يقوته فتكون تسميته قرآن وادي حقوة هندرة تيسيجي وعربيا عربيا جتون صفة لقرآنا حال لغة عربيا قرأ تهين جتون على لغة العربي إيه على لغة العربي هايا nutiin kun ni odeessina sirratti gartee gaa ni odeessina yaa Muhammad je'iyya. Hayya gaarii oduudhaa sirratti odeessina nutiin kuni. Ayya waan gartee gama keeti beeksisa goone saniin sirratti odeessina. Quraana kana je'iyyaan. Sha'aniin taate duuba atiin kun gartee gaa qur'aanni kun bu'uudhaan duratti lamin algaafiliina. Ayya warra dagaterraa taatee jirta barii jecha irraa quban qabduu jechuudha. Warra waan bu'uu deemullee irraa quban qabne taatee gaariidha naqossu. Qissaa jechuun silaa aslitti tatabbuu shee jeekam. Qissaa jechuun wanni takka wal faana deemuudha jedhe. ومنه قوله تعالى وقالت لأخته قصيه قصيه jettee ni bira jetti. Haadhaatu obboleettii Muusaatiin jedhami. Haadhaatu haadha Muusaatu obboleettii Muusaatiin qussii fabasurat bihi an junumin jeesi jetti. Ee tatabba'i asara jechuun barbaade jechuu bara bishaan hogguu bahari darbame san. هاي تتبعي أثره وهو مصدر والتقدير نحن نقص عليك قصصا أحسن القصص فيكون بمعنى الاقتصاص وهو بمعنى تم المفعول المقصوص يجو قصص يجو معناه مقصوص قصصي معناه مقصوص وذيفما يجو بما أوحينا إليك أي بإيحائنا إليك هذا القرآن وانتساب القرآن على أنه صفة الاسم الإشارة صفة اسم إشارة سنت أو بدل منه ت أو قد من تنعطف بيان ت أو وأجاز الزجاج وتم الرفع على تقدير تم مبتدا قرآن وترفع تم مبتدا وأجاز الفراء وت الجر ولعل وجهه وتم أن يقدر حرف الجر في بمعنى أوحينا داخلا في اسم الإشارة فيكون المعنى نحن نقص عليك نوت سرت أوديسي جرا أحسن القصص بهذا القرآن قرآن خنا وإن كنت من قبله لمن الغافلين إن ما هي المخففة من الثقيلة إن أنتم مخففة من الثقيلة. Bidaliili laami alfaariqaa beynahaa wa beyna annaafiyaa jedhe. Daliila laamattii faariqaa laminal laminaliin kun allaamu hiya alfaariqa. Daliila kanaan jee kam waddamiiru fi min qablihi caa'idun ala al-iihaa'i al-mafhuumi wahii kanaan duratti min iihaa'ina. Almaana annaka qabla iihaa'inaa ilayka gama keetiin wahii godhuun duratti min al-ghaafiliina an haadhihi al-qissa. Qissaa kanarraa oduu kanarraa dagataa taatee jirta warra dagaterraa jechuudha. Waqtulifa fi wajhi kooni maa huwa fi hadhihi suura huwa ahsan al-qasasiya. Mee wanni suuraa kana keessa jiru bakka biraatti illee qissaa jeetuma dubbata. Kana maaliif ahsana jeeyya. Irra miidhagaa qissaa jeen bakka suuraa kanatti suuraa Yuusuf kanatti. Maa akkana jeen faqiila li'anna maa fi haadhihi suuraatu waan suuraa Yuusuf kana keessatti ta'etu min alqasasi yatadammanu min alcibari walmawaacidi walxikam maa lam yakun fi gayrihaa waan suuraa biraa keessa hin jirreetu suuraa Yuusuf keessa jira. Tanaafi ahsana alqasasii. Kaan ammoo naqussu aleeka min aayatinaa faayyeetuma kuta malee ahsanaa kanatti naquu bar. Irra miidhagaa oduudhaa jee wanni irra miidhagaa jee afal tafdiil itti naqeef qissaas keessa jirtuutu gorsa guddaa xiinxala xikmaa guddaa of keessaa qabdi. Waqiila limaa fiihaa min husni almuhaawara walit deddeeffannaa gaariitu bakka kana jira ammaas. Walit deddeeffatu ajaa'ibaatu jira. Gama Yuusuf irraa gama obboleessa isaa Baniyaamin gama Yuusuf irraa gama obboleeyyan isaatti gama gartee egaa beeraa fi beeraatti ammaas. Gama beeraa beeraatti ammaas gama jaartii aziizii fi beeraatti illee ammaas dubbii addaa jira jeekam. Muhaawaraa guddootu ta gorsa namaa taatu jira. Wamaa kaana min Yuusuf alayhi min asabri ammaas waan sabrii Yuusuf irraa ta'etu as keessa jira. Alaa adaahum wa afwihi anhum akkasii wajjirra kutuu kana waqiila li'anna fiihaa dhikru al-anbiyaa'i was-saalihiina ammas dubbii anbiyaa ta saalihotaa jira ta maleekaa jira wa shayaaxiin ammaas dubbii shayxaanaa hundaa as keessa jira wal jinni wal insiya wal an'aamiitu jira wa xayri ammaas dubbii shimbirroo hundaa jira wa seeril muluuk ammaas adeemsa muluukaatiif wal mamaaliiki ka gabroottaniitu jira jemmas waa'ee hooggansaa qabdiif keessa ammas waa'ee gabroottanii jira wattijaa wattujjaar ammaas dubbii tujjaaraa as keessa jira jemmas wal ulamaa ammas haasawa ulamaa'ii jira wal juhaaliya haasawa juhaalaa jira wal rijaali wal nisaa'i haasawa dhiiraa jira tanadhoo jira wahiyalihinna wa makrihinna ammas malaamaltummaa nadhoo as keessa jira jira. Kana hundaa fi ahasana qasasaa taate waqiila li'anna fiihaa zikru lhabiibi walmahbuubi ammas jaalalloo fi jaalatamaa fi jaalataa as keessa jira wamaa daara beynahumaa Baniyaaminii fi Yuusuf akka fakkeenyaa fudhatte ammas abbaa fi ilmaan kana Yuusuf fi ilmaan illee numa qabadhu hundaa'u waqiila inna ahsana hunaa bimana ajab dubbi ahsana ajaba jechuudha takka ajaa'iba waqiila inna kulla man dhukira gartee amma fiihaa kaana ma'aaluhu sa'aada wanni ahsana qasasaa taateef dubbiin gariin hamtuulleen keessa ni jirti hamtuun sun gara booda irratti toltu jijjiiramtee jedhe hamtuun hundi deemtee maal taate dubbiin obboleeyyaniitii fi ta'uus hundi gara maalitti deebite gara waan gaariitti deebite dubbiin gartee jaartii aziizisoo ta zulee kaasan booda irratti karaa san deebitee booda irratti dubbiin bargaanumaa akka addaa taatee hojjan maal jette قال يوسف لأبيه hayya ni jee duuba id qalette id qaala yuusufu ta gaafa yuusuf jee sammee dubbadhu warte abbaa isaatiini yaa abbaa kiyya jeeyya رأيت 11 كوكبا Aniin kun harkeetiin jira gartee gaamma urjoowwan 12 bakkalcha 12 fi aduu takkaa fi mallee aduu fi ji'aan harkee barii jecha. Urjii yoo bakkalcha gurguddaa 12 fi aduu takkaa fi ji'aan harkee je wajjin meeqa? 11 fi 2. 13 haa. Kanaan harke duuba ra'eeytuhum lii saajidiina anaa kanaaf gartee gaa ka sujuudan tahuudhaan harkee barii jechaadha jebo. Niin harke ra'eeytuhum jee duraan harke jeeti ra'eeytuhum jee deebi'e ammas. Ra'eeytuhumiin boodarraa kun duuba badala ta'e moo bayaana ta'e? Musta'nafatun li bayaanil haalati laal. Ra'eeytuhumiin boodarraa wanni dhufteef libayaanil haalati allatii ra'aahum aleehaa jedhe haalattii irratti arke san wa ujriyat majra alcuqalaa'i ra'aytuhum jee damiira cuqalaa'atiin ra'aytuhunna kan jeeni ra'aytuhum jee. في الضمير المختص بهم لوصفها بوصف العقلاء وهو كونها ساجدة له. كذا قال الخليل وسيبويه والعرب وتيم تجمع ما لا يعقل جمع من يعقل إذ أنزلوه منزلته yeroo qubsiisanii jejeekam akkanaa je. يا بني Gaari innamaa akhrajahumaa anil kawaakibi liya wanni aduu fi ji'a gartee kawaakiba keessaa kophaa baaseef ahada ashara kookaban eega jee booda washamsa wal qamara jee wanni tana kophaa baaseef liizhaari maziyyatihimaa wa sharafihimaa kamaa fi atfi Jibraa'iila wa Miikaa'iila alal malaa'ika akkanaa jee. Aduu kuun gartee ijoollee sani gaa silaa aduu fi jiini haadha abbaadha. Haaya maal jette? Aduu fi jiini haadha abba. Kaanoo ilmaan sani obboleeyyan sani ilmaan Yaaquub sani. Haaya. Jee duuba gartee gaammaan tana yaa bunayya jee abbaan isaati. Yaaquubi jaan gama Yuusufi laa taqsusu jechuun gartee gaa hin odeessin argaa kan kee manaama kan kee kanaa obboleeyyan kan keeti irratti hin odeessinii mala sitti baasan gartee gaa mala baasinsa jee ya keeydi hamtuu sitti yaadan hamtuu yaadinsa isaan sunii bar shayxaanni abbaan murraa kunii ilmaan namaatiif gartee gaa xilaata ifa bahaa tahee barii jechaadha jeboo xilaata ifa galaa ta'e jeekam shayxaanaatu ijoollee tana si kaasa itti himinii jeen waan kana haaya. Akkuma kanatti duuba Rabbiin filatee jira gartee yajtabiika si filate Rabbiin kan kee si filate yaa Yuusuf jeeyya si barsiisee jira barii. Hiikkaa manaamarraa gartee gaa hiikkaa haasawarraa takkaa hiikkaa manaamarraa si barsiise jeeyya. Ni guuta sirratti duuba ganaa daranuu guutuu taa'a gartee gaa ni'imaa isaa sirratti guutuuf taa'a barii. Aalii Yacquub irratti illee guutuufi taa'a jeenii. Akka isii guutatti gartee gaa amma abboota kee lamaan irratti jeeyya. Kanaan duratti jeeyya. Ibraahimii fi Isahaaq irratti akka ni'imaa isaa guuttatetti nuufillee guutuu taa'a jeenii. Bar Rabbiin kan kee gartee gaa yaa Yuusuf gartee isa beekaa tahee ogeessa kullii shayii bakka maltuun kaayuu waan barbaachisu hunda bakka isiin maltuun san kaayaa jedhe. Nama bakka namni maluun jinni bakka jinni maltuun nama amane bakka isaan malu. Kakafrees bakka isaan maltu bineensotaas waa hundaa'u ogeessa kullii shayii bakka isiin maltuun kaayu sanii wayutimmu ni'matahu alayka fayajma'u wattee malaka siif wali qabaa jechuun beeyna nubuwwati wal mulki jechuu taati jeekam. Ni'imaa isaa gana Rabbiin sirra guutuu ta'a jechuun nabiyyummaa fi aangoo wajjiyya. Ijaalni alaa khazaanil ardi gaafa jedhan san gaa khaznaa irratti ta'ee mee daanya ta'ee bar. Ambiyumma biraa qaba ammaas. Kamaa tadullu alayhi haadhihi ru'ya. Akka ru'yaan tun nu kennitu allatii araaka Allahu jeje. Oo wattee yajma'u laka bayna khayray dunya wal aakhirah. Khayrii addunyaatiif ta aakhiraa walis sii qaba wa alaa aali Yaaquuba hum qaraabatuhu min ikhwati. Qaraabaa isaa ikhwaa isarraa aali Yaaquuba oguu jennee wa awlaadi. ومن بعدهم وذلك أن الله سبحانه أعطاهم النبوة أبو جرحنا كما قال جماعة من المفسرين ولا يبعد مو أن يكون إشارة إلى ما حصل لهم بعد دخولهم مصر من النعم سنبودا نبي ما يخني في الليل وملت جغري ثاني التي من جملتها كون الملك فيهم ما تم كونهم أنبياء garii waa hundallee miti gaa'ee gariin keessaa waan dhabamu jechuun nuufillee dubbatamuu baatu akkanaa jeje kamaa atammahaa alaa abwayka itmaaman misla itmaamihaa alaa abwayka wahiya ni'matu nubuwwa ni'maan haa abboota lamaanii sunilleen ta nabiyyummaati ma'a kowni Ibraahiima Ibraahim faan tahuu isaatii wajjin ittakhadahu Allahu khaliilaa jedhu Nabiyyummaa qofa osoo hin ta'in wattakhadha Allahu Ibraahiima khaliilaa fa'a. Wamaa kawni Isaaq ammaas najjaahu Allahu subhaanahu min adhabi Isaaq fa'a yoo Isaaq taate. Garuu sangaa Ismaa'il jedhamire zabii jalaa kana gaa ba'e bar. Wasaara lahumaa adhurriyya axxayyiba wahum Yaaqub wa Yuusufu wasaa'irul asbaaxii jedhe. Haaya. Gaari. Laqad kaana dhugumatti tahee jira gartee gaa Yuusuf keessatti jeeyya. Obboleeyyan isaa keessatti illee gartee gaa ammaan tana tahee jira barii. Mallattoowwan takka hoo gorsi tahee jira warra gartee gaafatuu fi waa'ee Yuusuf akkam. Jedhanii hogguu gaafatan gorsa guddaa aayata guddaa keessa jira warra gaafatuuf jedhe. Fi qissatihim jechuun qissaa isaanii keessatti fi Yusuf wa ikhwatiin san alaamaa daallaa alaa aziimi qudratillaahi wa badiici suncihi dalagaa isaa ta ajaa'iba saa'iltoota namarraa ta'e waqaraa ahlu makkaa aayaa ala tawhiid waqaraa gattee ammaan tan albaaquun gattee maal aljami waqtaara gattee ammaan tana qiraat aljami abu ubeydi aayaatun jechuun san jamiidha bareedaadha. وآيات هاهنا قراءة حسنة آيات جتشل وقيل المعنى لقد كان في يوسف وإخوته آيات دالة على نبوة محمدية آيات هاي قيلتو تاتي نبي ما محمد رت تنما قيلتو للسائلين له من اليهود يكم يو خغرف من تاتي يهودان قافتو هندي آية محمد نبي تهوداتو قصة يوسف كيس جرا فإنه رأى أنه قال له جماعة من اليهود وهو بمكة أخبرنا الرجل من الأنبياء جت يهوداني كم قرباتك محمد درا أنبياء راحته كان بالشام تخنتيتك من وهمي محمد إنجان أخرج ابنه إلى مصر أي أخرج خباس فبكى عليه حتى عمي قربانسا أخرج ابنه كبافمي خقربانسا جلا بافمي إلى الدربمي إلى الرامسر قال Ayya nama akkasii ambiyoota akkasii tokko ka odoo boohuu ijji isaa bayte mee nuu himii jedhaniin jedhe. Wabiyaddat caynaahu min alhuzni akka jeesa akkas jedhe walam yakun bimakkata ahadun min ahli warri kitaabaa tokkolleen gaa makka keessa hin jiru yoo dhugaan nabiyyii taate warri kitaaba ahlu kitaaba yahudaa nasaaraan makka keessa hin jirtu mee ati dhugaan nabiyyii yoo taate namticha ambiyaa tokko hamma dura odoo boohuu isaan kitaaba keessa harkanii beeka. Ee fatanaa bar. Hamma dura odoo boohuu ijji isaa bayte tokko ambiyaadha. Hibboo jedhanii ni kam. Yahudaa jedhanii Yahudaa. Walaa man yu'rafu khabaru al-anbiyaa. Man ya'rifu khabara al-anbiyaa. Wa innamaa wajjahu ilayhi min ahli al-madiina man yas'alu an haazaa jee kam. Itti ergan. Akkasii bar. Ammas warri khabara anbiyaa beekullee makka keessa hin jiru jee kam. Ummanni ummatu ummiyya ummiyyaadha bar. Ummatun ummiyyatun innaa ummatun ummiyyaa jedhe. Fa'anzala Allahu suurata Yuusufa odoo rasuulli makka irraa hin bahin suuraa Yuusuf gaafa san buutee jumlaa waahida kamaa fi tawraat yaa. Eh? Odoo rasuulli hijiraaf hin bahini nama asii Yahudaan Madiinaadhaa nama gootee ergaa gootee Madiinatti Madiinarraa hara Makkaatti rasuulatti erganii mee dhugaa yoo nabiyyii taate ambiyaa tokko ka odoo bohuu ijji bayxe nabiyyii tokko mee himii janiini kam suuraan bakkumatti buutee jarri deebisa harkatee gala kutee akkanaa jeen. Eh? Eh? يوسفان على ما بركوني لأنه اسم الله ينصرف إيه؟ منعه من الصرف العالمية والعجمة والعجمة رأي الناس عجمي مكا عجمير مكا عربي ودونتين عجمي جاني كلمان كن عجمي رجل يوسف لوط ما الحجان كن انت Akkas yaa. Idh qaaluu jechuun ta gaafa jaanii san gartee gaamee dubbadhu la Yuusuf jechuun gartee wallaahi Yuusufii fi obboleessa isaa kanaatu irra jaalatamaadha gartee gaagama abbaa keenyatti nurra isaantu jaalatamoodha isaanuma dubbataa oolaaya. Haala nuti gartee jammaa hedduu kana taaneenii inna abaanaa gartee bara abbaan keenya jallina wallaahi jallina ifa bahaa keessa jira abbaan keenya haqarraa goree jira sirriin jiru Yuusuf dubbataa oola obboleessa isaa Baniyaamin dubbataa oola Baniyaamin San dubbataa oolaa abbaan keenya jallina keessa jira sirriin jiru jedhanii kam. Bar ijoolleen obboleetti naaf ta'e ijoollee takka keessa baabaa baabaa tokkichuma qofa mataa haa ta'aa oolte ma. Abboon nun jaalatu jetti ijoolleen. Kanuma dubbataa oolaa isaan jara kana haalaan jaalatu nama hedduu kana dhiisee abbaan keenya shira dalagee jiraa jedhanii kam. La Yuusuf wa akhuuhu waqta qaalu wa zarhu mutaalliqun bikaan ahabbu ilaa abiinaa minna wal muraadu biqawlihi wa akhuuhu huwa baniyaamin وخصوه إسا خبطيسا بكونه أخاه مع أنهم جميعا إخوته لا. Guutuun isaanii obboleeyyii Yuusuf ta'uu wajjin obboleessa isaa jedhanii kam kan amma? Li'annahu akhuuhu li'abawayhi, haadha abbaan tokko, isaan abbaan tokko, ammoo inni ilmaan masaanuuti jechuudha. Yuusufii fi imma isaan kun jaartii birarraa qaba, Yuusufii fi Baniyaamin. Ijoolleen akka shiree yaaddu tunoo ijoollee jaartii ta'aniiti. Wanta jaartii guddoo ta'eef egaa hin beekne, waa xiqqoo ta'e. Yuusufii fi Baniyaamin haati takka. Isaan hundammoo abbaan tokko. Jarri kun dilli kaan 11 san. Ilmaan nam saddeet ilmaan haadha takkaati. Akkasee bo'aaffatee jira akkaminni. Nam saddeet ilmaan Laal numa. Nam lama ilmaan gudditti. Bannu kunoo laal akka haffatee jirti. Jaartii boodaa. Horo abbaa walirraa garaa. Tokko hafe. 11 beekta jarri. 10. 11 waggaa duuba Baniyaamiinii wajjin. Baniyaaminii fi Yuusuf haati takka. Baniyaamiin. Meeqaa irraa fegus? Laawii fi tokkotu haadha takka. Laawiin ni jira dhugaadha. Dhabanuma fajeer. Wallaahi taphe. Ati amma takka laawii qoba laawii qoba nabda. Haya kamaa taqaddamaa je. Kanaa akki jedha amma. ووحد الخبر فقال أحب ما تعدد المبتدا سنجي دوبا ونحن عصبة في محل نسب الأنال والعصبة الجماعة قيل وهي ما بين الواحد إلى العشر وقيل إلى 15 وقيل من العشر يتم إلى 40 خنا إن أبانا لفي دلال لفي ذهاب أو وجه التدبير أقل أبو أبان كينيا بالترجيح لهما علينا إسال لما نجعل دبتا أولو خنا غيزتي nama gartee aqliin isaa gar tokko gorte wa iithaarihima duunanaa ma istiwaa'inaa fil intisaabi ilee, nutilleen ilmaanuma isaati laal, nuti ilmaan isaa ta'u, nutis ilmaan isaa ta'u wajjin isaan lamaan dura jaalatee jira. Walaa yasi'u an yakuuna muraaduhum annahu fi diinihi fi dalaalin mubiin jechuun jallina diin keessatti jechuun raayyaanne jedhe, jallina haqa dalaguu dhabuudhaati. Ja'an duuba wal mari'atanii ijoolleen gamma uqtuluu Yuusufa, Yuusuf kana ajjeesaa duuba isiniin kuni ammallee obboleeta aw ixraxuu takkaa'uu isa darbaa isiniin kuni dachii gattee gammaan tana duuba kophaa isin ardan dachii takkatti darbaa yakhlu lakum kophaa isinii baa hoggasanii fuulli abbaa keessanii kophaa isinii baha, abbaa keessan nagaa wajjin teessan waliin jallaal fuulli abbaa keessanii kopha isinii bahaa, isa qofa kophaan battanii ganaa zanaa fataa jettanii abbaa keenya wajji haasoyna. Ijoollee tana wajji haasa'uu nu kute, ijoollee keessattuu Yuusuf eelatti haa darbinu yaa. Darba takka ajjeesaa jambo. Hayya watakuunuu ni taatan duuba eega Yuusuf ajjeeftan boodaahi ummata gartee gaggaarii, ummata nagayaa ka abbaan jaalatu taatan. Ijoolleen tana baddaa kam? Ummata nagayaa taatanii, warra gaggaarii taatanii waliin jan jeekam Yuusuf ajjeesanii moo? Oduuf maddaati. Ganaa nama yaadu, nama jaalatu jalaa ajjeefne, ilaalamma nama inni jaalatu hogguu jalaa ajjeefne nutilleen saaliha taanee argamnaa, ganaa ni tollamma nutilleen. من بعد يوسف والمراد بعد الفراغ من قتل eega ajjeefne booda takka eega darbine booda jechu. وقيل من بعد الذنب eega dilii الذي اقترفتموه في يوسف قوما صالحين في أمور دينكم، laal ummata diin keessatti illee nama gaarii taatanii وطاعة أبيكم ya abbaa keenya illee sirriitti tola jennee ganaa akka nu jaalatu goonaa, waan inni jaalatu kana hogguu jalaa dhabamsiifne, laal nama inni haalaan jaalatu kana hogguu jalaa ajjeefne jaalalti sun parsantaan jaalalaa sun gara keenya as deebitiya, akkasii yaadanii beekan isaan. أو صالحين في أمور يتم دنياكم لذهاب ما كان يشغلكم عن ذلك هو الحسد ليوسف وتغدر قد خواطركم يا خنا تكاهو مراني يا خبير. أو المراد بالصالحين التائبون من الذنب سنبودا نتاتني ummata saaliha gartee toobaa Yusuf ajjeesuudha amata meeqa kana nama saaliha taanee toobannaa. Qooman saalihin jechuun qooman taa'ibiina, warra dilii Yusuf ajjeesuurraani toobannaa boo hajjeefnu saaliha taanee numaa tooba gallaa san booda. Haaya. Ja'aan tokko ni jee duuba gartee gaa isaanirraa obboleeyyan gartee Yusuf kanarraahi. Hin ajjeesinaa boo Yuusuf kana duuba isiniin kunii isa darbaa gartee gaa isiniin kunii qilee eelaa keessatti isa darbaa isiniin kunii jejebo maal jette isa haa fuutuu jeeyya gariin gartee gaa naggaadee karaa yaatu haa isa fuutuu jeenii yoo dalagoo taatan kana hojjadhaa isiniin kun yoo nama waa dalagu taatan kana dalagaa isiniin kun je'e tokkootu obboleeyyan isaaniirraa akkana je'e qiila huwa gartee amma yahudaa kajan je'e taakka takkaahuu ruweebil takkaa ruweebiltu kana je'e waqiila shamucuun takkaahuu je'e abbaa ta'eefu takkaa shamucuuniitu kana je'e takkaa ruweebilii takka yahudaadhaa je'e aayaa. يا أبانا Jaan duuba gartee gaa abbaa keenya jaan duuba maalaka maaltu sii tahe kanun amanneef gartee Yuusuf irratti kanun amanneef maalumaatu sii tahe nutiin kun gartee gaa isa kanaaf wallaahi toltuu yaadoodha huma takka illeen goonu maakkatti irraa nu shakkita jaaniinii gallakkisnu wajjiini borganama nu wajjiin gallakkisi atiin kunii yarta'a jechuun gartee gaa haa muka riibaa keessaa nyaatuu gartee gaa nu wajjiini haa taphatuu yaa. Nuti gartee isa kana tooha toodhaa waa takka illeen tahuu nu wajjiin gallakki yarta'a jechuun haa dheedu jechuun maanaan isaa haa muka gaara keessaa nu wajjiin nyaatuu jechuudha. Muka gaara keessaa immoo horii baddaa hedduun beeku bara. Jaldoo beektaati? Hudhaa ni beektaa? Hudhaa meeqa? Biiqaa hoo? Jajjabaa hoo? Midhugurree hoo? Midhaan dubiraa hoo? Midhaan dubiraa beektu? Bishingillee hoo? Barbaarishaa hoo? Waan gaara keessa nyaatan kana hedduu jira beekeet. Sunis lafti gammoojjii mire warra gammoojjii haalaan beeka muka adda addaa kana. Muka nyaatantu gaara keessa jira. Ijoolleen galgala bara guuree galgala oguu galtu hedduu waan nyaattu. Tiinis numa nyaatan. Waan gaara keessaa kana hedduu jira jechuudha. Barbaarishaa. Abbaa walee barbaarishaa beektaati. Alatti warra baddaati hin beeku. Kana hunda nyaannaa gurbaan deemee haa nyaatu muka gaara keessaa jedha. Odaa fi barbaarishaan kun maaliif hin beeknu? Hudhaanuu bara jaldoo fi namoo jira jaldoo fi namoo. Goraa fi goraa fi maaliif waa hedduu jira waan mi'aawa. Xaaxa isaa hoo xaaxa isaa. Ni jira. Isaan hedduu mi'aawa. Isin daboobeessaa fi agamsa beektan. Daboobeessaa hoo? Ni beeknu. Hakkanaa kana hundaa gammoojjii keessa jira. Kana gurbaan deemee haa nu wajjin nyaatu gurbaan eenaa abbii janiin. Maa gurbaa akkatti nurraa kophatti biratti hambisaa ooltaa miti haa bobba'uu jedhanii taphanna. Tottobanii baasuuf deeman. Qaala jee duuba Yaaquubiin kun anaa kana gartee gaa wallaahi na yaachisa jeeyya. Isin gartee gaa isaan deemuun na yaachisa barii niin sodaadha jeeyya. Yayyiin isa nyaatuudhaan sodaadha jeenii. Haala gartee isin gartee isarraa dagatoo taataniini. Jaan duuba wallaahi yoo isa nyaatte yayyii yoo isa ka nyaattu taate haala nuti gartee jammaa hedduu kana ijoollee jajjabduu hedduu tana haala taane yayyii yoo nu biraa ka nyaattu taate nuti hoggasa warra kasaarirraahi numa kasaaraa keessa jira jedhanii qaba. Akkami gurbaa keenya nu biraa yayyiin fuutee nyaattii haala nuti ijoollee hedduu kana taaneeyya. Abbii hoggasa numa kasaaroodha jedhanii qaba. Kanaafuu waa takka illee hin shakkinii qalbii takkaan ergii jedhaniin. Manatti baasa. Sistamaar. Baay'inaa afaan dubbii laafa miti.